Arkamaadha. Amma Rabbiin manaa baannee arkamaa yoon je'een, Rabbiin ni arkama naan jechuu deema. Rabbiin manaa maannee arkamaa? Wallaahi wallaahi. Wannummaan inni dila kana Yoo ta'es wanta qabatamaa wahyiidhaan wal qabatu miti jedhanii dubbatan jechuudha. Fixeera amma kana. Abbaa Caalii, mute na gootee haasa'u turte. Lakki. Hadiisni walumaa galatti hadiisni immoo da'iifadha. Hadiisa nama hadiisa qoy nama Ani keessa jiru siin fidaa. da'iifummaa fi eegi mee, Abbaa Caalii, da'iifummaa fi sahihummaa sin gaafannee bar maa dila kana fi laffaasifta. Ani da'iifum ani asatti dhoksitee gara irraatti dhoksitee Ibnu Teemiyaa ittiin waraanaa Hin jirtuni. dhoysine, waa takka hin dhoysine, waa takka hin dhoysine. Abbaa Caalii, ka asirra jiru kan hin dubbise siin jee Tokkoffaa, lammaffaa, dhiifteetiti sadaffaa isaa kara fi biraa yoo fiigde. kanaaf ani sii galee maaliif jennaan Ibnu Teemiyaan gadhaabanii waan kana akkasidha jedhanii ragaa daliila Mee godhatanii obsi. dallalchatan osoo hin taane Mee obsi. Ibnu Teemiyaan Abbaa Caalii, ani da'iifaa fi sahiha siif hin finne. Wanni niin siin jechaa jiru gaafiin tiyya Rabbiin manaa baannee argamaa? Ibnu Teemiyaan ni dhaabata jedhanii akkasi jedhanii himanii Aboo Rabbi. ishi siin dhaabata. Sheekh Ahmad, laal, dubbii akka Hamzaan eegaleen Rabbiin manaa baannee argamaa gaafiin si gaafadha. Yaa Rabbiin manaa baannee argamaa ijaan? Nabi Muhammad jennaan ni argama, yoo isaan hin jenne immoo hin argamu. Aboo, Rabbiin laa tudrikuhul absaar eenyu kajee? Ijji kun ija abjuutu hin taane, ijji abjuu ija abjuutidha. Sii galee, abjuu fi zaahira addaan baasi. Lakki, Rabbiin abjuu akkasitti hin keessatti argamu Rabbiin ni jechuudha. mul'ataa hin jee. Ijuma feeteenu Rabbiin ni argamaa? Yoo Nabi Ija Muhammad ni abjuutiin haa ta'u mul'ata fedhu ija jedhan ni kaaniin. mul'ata. Hin dubbanne irraa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad irraa hin dubbanne waan ta'eef waan isaan hin dubbanne achumatti irraa dhiisna. Maaliif jennaan utuu isaan jedhanii ni mul'ata. Aboo Rabbi hay ayata Rabbii dhiiftee eessa fiidasa? Nabi Muhammad ayata Rabbii boodaa bar. Maaltu bade? Abbaa Caalii, ayata Quraanaa osoo si qara'uu moo? Moo? Ijaan agartaa? Wala Aayanni abjuu fi Quraanaa wala yaa baabaa zaahiraan kiyya. illee Rabbi Yaa arguu hin qomoo dandeessu. dhaggeeffadhu. Quraana juzii Abbaa 6ffaa Caalii. maano suuraa 6ffaa lakkoofsa 102dha. Ani nama Quraana irra laalee dubbisu miti bara, alhamdulillah. Ati waan natti Bar qaraatu laaluu fi laaluu miti, wanni inni siin jedhe Rabbiin manaamaa fi zaahiraanus ni arga. Keessatti abjuunii fi Abjuu keessatti Rabbiin ni argama. Digalee Bar abjuutti ni argama ni Rabbiin naa argama hime. siin hin jenne. Abjuun ni argama Rabbiin. Ture Nabi Muhammad jedhanii ni argama ture. Haya, Nabi Muhammad ja'anii jiranii ni ni argama. Argama utuu jedhanii ni argamaa jedhe. Si dhufe? Bar otoon irraa dhiisi Hin agarre. ni argama or ni ja'anii takkaan jenne naan jeeka. Hin argineen jedhe. Soo Rabbiin manaabaa fi zaahiraanis hin argamu jechuu Taymiyaa akkasiimi. Ammaatti ittiin waqqasuu barbaadde sana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyaan Aboo amma as deebi. Abbaa Caalii, Sheikhul Islam Abbaa Ibn Caalii, maa Taymiyyaan maa akka dhiiratti naasoo Rabbiin yaa obboleessa akkasitti kiyya. Nabi Muhammad arge jedhanii fidan utuu hin taane haaraa ulamoota warra isaan dura turanii fi Bar ulamaa narraa kitaaba kana fidhiisi. fidanii Ani siin akkas akkas gaafachaa jechuudha. jira, Bayyan Abbaa Caalii, malee Rabbiin manaabaan ni argamaa hin No. siin jee. No. Iddoo Ibnu Teemiyaa ammaatti yoo naa deebite, Ibnu Teemiyaan jechuun hadiisni kun maal na'u Rabbiin akkasittiin arge Nabi Muhammad jedhanii gadhaabanii dubbatan osoo hin taane haaraa namaatii fi ilaalcha namoota kana duraarraa irraa dubbatanii jechuudha. Akkasitti Okay, qabadhu sirriitti. Rabbiin manaabaan ni Kuni ammoo argamaa siin ilmiidhaan gaafachaa argama. jira. Maa Dubbisuu gaafii kana dheessita sa? ilaa, kitaaba akkasitiin gafuutee hamma dandeesse. Anil Qataada jecha akkattiin dubbatama tun taane Hamza, wallahi isa dhugaa wantan siidhaaf. Gaaf tokkos gaafa la'in ukhrijuu laa yakhrujuuna maahum wa la'in qutiluu laa yansurunahum jecha jedhu ibaaraa Obsime nahwii wajjin Abbaa sarfii Caalii, gaafiin nahwii si maal jedha gaafadhe asirraa naa jedhi. deebise. Rabbiin Kitaaba manaabaan ni kana argama. gaafa natti aartee haadha koo arrabsite kan jettu sanasi ani kanan siidhaame maali abeetta? Wallahi. Rabbiin manaabaan ni bira argama. kallattiidhaan hin jirtu yoo ta'e, Hamza, sheekolii bira kallattiin hin jirtu yoo ta'e, face to face qara'uu hin dandeessu yoo ta'e, Aboo, Rabbiin online manaabaan ni argama. Rabbi sodaadhuti. Rabbiin ni Gadi argama taa'e, manaabaan, gadi Abbaa taa'e. Caalii. Yaa? Rabbiin ni argama manaabaan. Lakki, hin beeku. Duba yoon beekne dilli ati naa qaraa jirtu kun maali ree akka nama beekutti? Na kitaaba waan qara'ee waanan dubbise irraan si deebise waan Aboo, Ibnu Teemiyaan kitaabatti jedhan irraan dhiisi. Kitaabatti dhiisi, waan hin beekne qara'uu turte dila reefu. Lakki, inni waanan beekudha, waan ati jette kana hin agarre malee. Kunoo kun as jira sheeytichi kana ja'aan siin je'e rabbiin manaa baannee argama. Hin jenne. Iddoo eenyu jedhe jedha achirraa fidi. Eenyu jedhe jedha. Fidi. Eenyu jedhe jedha achirraa. Hanganumaa bakka abbaa caalii hanganumaa mucaa kana irraa fuuteen hin danda'a jettee akkana if goote. Eenyutu jedhe jedhaan siin jedhe achirraa eenyutu jedhe siin. Ibnu Teemiyaan ofii jedhe moo hadiisa fide Ibnu Teemiyaan? Bara Ibnu Teemiyaan kitaaba fideeti dhagaye kitaaba isaa keessatti fideeti hadiisni kun sahiha je'eenii siin jechu jira baran. Ibnu Teemiyaan hadiisa fide moo ofii isaatii jedheen siin jedhe. Waan si gaafadhu irra deebi'een si gaafadha siin gadhiisu bara. Ibnu Teemiyaan hadiisa fide moo ofii isaatii jedhe? Irratti gad dhaabbadhu sirriitti. Abbaa caaliidhaa. Ibnu Teemiyaan ofii jedhe moo hadiisa Ibnu Teemiyaan ofii jedhe moo hadiisa fidate? Hello? Salaam. Bar wanniniin tanarra deebi'ee si gaafadhe waan biraatti miti bar. Eegi Ibnu Teemiyyaan. Ani waan isin jechaa jiru si gadhiisan jiru. Ibnu Teemiyaan hadiisa fidate moo hadiisa fidee dubbate moo Ibnu Teemiyaan Maalla gadi taariika hin keessatti dhiifne rabbi mul'ate? Ifi fiigu jirtaatiti. Maalla gadi hin dhiifne ifi firraa kara biraa fi fiigu jirta. Gaafiin asi gaafadhe deebisaan jirtu. Daf Rabbiin manaa baannee argama moo argamuun siin jee abbaa caalii? Si gadi hin dhiifne malee laakiin siin jedhe. Ibnu Teemiyaan Ustaazota Ibnu Teemiyaan Ustaazota Ibnu Teemiyaan hadiisa fidate moo hadiisa Aboo fidate rabbi Ibnu Teemiyaan yoo rabbiin Ani dhaabee rabbiin ni argamaa jedhe Ibnu Teemiyaan. Ni baddaa. Ni baddaa Hamza. Zamanni kun qoy. Zamanni kun zamana akhirii beekte zamana wallaalaan tafsiira. Amma Ibnu Teemiyyaa irraa gatteessa mini. Hamza. Hamza Sheikh Jabir. Amma Ibnu Teemiyyaa irraa gatteessa miti. Ani fiifuu afaan arabaa Gatteessa monti. Beekonni meeshaan dhiqu. Maaliif natti wal guuranii dhufa mee isin ajaa'ibsiisu? An nama ilmii beeku. Eenyu? Nan dhagaani farmuutiin godhee hojjaa jira. Kuullee Wallaahi. Kuullee please ati dhiisi itti bahi dhiisi itti bahi amma sababa si godhatanii bahanii dhiisi kuullee teenya. Wallahi sababa si godhatanii bahanii naa dhiisii deem kuullee rabbi sodaadhu. Wallahi hin ba'u Hamza. Ibnu Teemiyaan hadiisa fidatani moo Rabbiin Bishaan abjuudhaan argame jedhanii fidatani dubbatani. Hadiisa fidatani moo ofii barreessan hadiisa kana ofii jedhan. Tole dhagaye. Naa deebisi. Ibnu Teemiyyaan dhageeffadhu gaaya. Ibnu Teemiyyaan Ish. hadiisa sahihan ta'in hadiisa rabbiin hin malle fideeti kitaaba isaa keessatti hadiisa sahiha jee. Na dhageesse? So Sahiha kan namtichi jedhe Ibnu Teemiyaadha moo nama biraadha warra isa duraati. Kitaaba Ibnu isaa Teemiyaadha keessa moo duraa naan sahiha hin kan jedhe galle. warra isa duraati. Kitaaba Ibnu Teemiyaa irraa hin haasa'u jira. Warra achi duraa sitti haasa'utti hin jiru. Bakka waan hin beekne ta'e kala. Bakka Mee galatoom. obsigaa si Kan Ibnu dhageeffadhee Teemiyaa qofaa waan agarteef Ibnu Teemiyaa irratti Mee ol kaatee obsi. jechuudha. Kan Imaam Muhammad faan agarree jechuudha. Maal? Lakkee maaf hin baa bahi yoo Sheekha. jettan hamzaa keenya irra lola jarri gandummaatti jira kuni quraana rabbi Sheekha. zababa gandummaatti didu jira Eegi eegi hin arga eegi hamzaa keenya irra eegi lola. fuullee eegi. Way akka gandatti Sheekha, quraana namoota dhageeffadhu. mataa keenya qabna nuti maqaan hoggaas naa deebiinaan hin jeena. Amma kiyyaa kana deebisii jeen hin danda'u jechuu dadhabbii fi Hamzaa dadhabnaan Yaa Rabbi. Kolfa miti amma dubbii jirutu sii galee. Jarri akka Ibnu warra Teemiyaan Anas hadiisa wallahi durbarraa rabbi fideetu obboleessa keenya. irratti Hadiisa ilaalcha kana ulamaa'ii kana duraa dubbate malee Ibnu Teemiyaan Mee ofii dhagaye, isaatii barreessee mee dhagaye sheekha taaliiqa dhagaye. mataa isaa taaliiqni sun Bar sheekha haasawa ofirraa taaliiqa haasawaa namaatiif jirta. hadiisa Gaafii. dhufu ragaa addaan baasadhu bari kaadha. Mee dura Kitaaba irratti yoo dhageeffadhu barraa'e mee. fakkeenyaaf kitaabni tokko hadiisa keessatti fakkeenyaaf hadiisni da'iifi tokko gaafa riyaad buluuqa keessatti barraa'u buluuqa keessatti yoo barraa'e Hajar Asqalaaniin hadiisa da'iifa fidee as kaa'ee jennee irratti hin iyyinu maaliif fidee ilaaluu qabna. Fakkeenyaaf Riyaadu Saalihiinii keessa hadiisa da'iifa hedduutu jira. Imaamun Nawawiin gaafa hadiisa fidanii Riyaadu Saalihiin barreessanii hadiisa da'iifa kana keessa ka'an hadiisni da'iifa fidee Imaamun Nawawiin nama gadheedha minaamin hin jennuun sii galee akkamitti kaahame maaliif kaahame maal jedhan laata jennee achirraa gadi ilaalleetu adda baafanna. Nama qara jechuun akka kan nama waa hubate jechuun. Ibnu Taymiyaanii kitaaba kana hadiisa kana fidanii kaawwatanii hadiisa kan dhaabbatanii rabbiin argamaa hin jenne isaan hin jenne jecha kana. Garuu maaltu ta'e Yaa ati waan abbaa ergama caalii namoota abbaa caalii ulamaa'ii haasaweetiin firraa laal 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 akkanuma jii. Abbaa caalii amansiisi. Ergaa isaanii jala buutee dhufte malee jechuudha. Bara abbaa caalii dhagaye. Hamzaa naa fudhachisa akkatti. Obsi, obsi, obsi. Ilmi wal qixa qabna. Obsi, obsi. Hamzaan. Abbaa Caalii, dhageeffadhu. Yoo firraayin haasawee sin dhageeffadhu, haasawa kiyya kana keessaan bada jette bade. Abbaa Caalii, wanni inni siin jechaa jiru, sheeytichi kitaabni hadiisni kitaaba kana keessatti dhufe, sheeytichi Ibnu Taymiyyaan sahiha jechu jiraanii siin Hamzaa jee. waan sin amansiifne, ati beekaatiin muutirraa. Sahiha hin jenne. Yoo sahiha jedhe jalqaba. Sin amansiisa si. Akka hadiisni barraa'etti utuun dabalin utuun hir'isin fidanii kahan isaan. Akka warroonni kana duraa sahiha Wallahi jedhanii sin kahanitti amansiisa Hamza. fidanii kahanii erga sana Inni abbaa Caalii waan jedhan waan isaan jedhan garuu irraa dhoksite. Akka gandatti mucaa keenya ajjeesuu barbaadan. Batamaara nooshi. Digalee. Gurbaan nama Somaalee fi biyya Abbaa Caalii, ilmi barate. Habiibana. Ilmi Hamza. Rakkoo laal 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 akki gootu. Yoo Rabbi tokkicha taate malee. Mee Abbaa Caalii, mee Abbaa Caalii, atiitu Hamzaa irra wayya jeetii si wajji haasa'uu ture. Inni keessa jira moo jiru Hamza? Hamza. Bar hadiisni hadiisni daciifni bara an Abbaa Caalii daciifaa fi sahiha irraa si gaafachuutti hin jiru bar. Samaal taate na dhageeffadhu faa. Maa barreesse yoo jetta yoo ta'e, maa barreesseedha moo Mee rakkoon kee maalirraa obsi qabda? Mee dura maalirraa na Rakkoo kee. gaafachuu jirtaa jii, mee maa na gaafachuu jirtaa jii, mee dura akkasii walii galla. Ani wahuma ati haasa'u jirtu kana takkaa isirraa si gaafachuutti hin jiru, Abbaa Caalii. Wanni niin ani si gaafachuu jiru, yoo gurraan na dhageeffatte, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa takkaffaa manaabaan ni argama. Taakka. Kun gaaffii biraadha. Ibnu Teemiyyaa irraa gadi taa'eera. Mee naa obsi Barnoota kaa kee irraa dura waan naa jette obsi, haasawa na afaanii fixime, haasawa na afaanii fixime dura. Dadhabe Rabbiin kaa. subhaanahu wa ta'aalaa manaabaan ni argama taakka. Yoo manaabaan argame immoo akkam gartee manaama keessatti kitaaba kanarratti imma hadiisa keessatti manaamaan argee jaa. Rabbiin manaamaan yoo argame, Quraana keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka ijji isan agarre, akka ijji isatti hin dhaqqabne hima. Hadiisa amma sheeytichi as keessa fide kana sheeytichi sahiiha je'eeni akkamin laaltaan siin jee, nama waan Rabbiitu argama, Rabbiin dargaggeessa fakkaata ju'uun akkam jettaan siin jechu jira. Na bareeda. Hadiisa keessatti ni arga hin argamu kan Quraana keessatti hin argamu kan jedhe jira. Ijjitti hin dhaqqabdu jaa Rabbi. Ijeedha miti ree, abjuu miti. Aqliyyaa miti. Abjuu jechuun waan aqlii wal qabatudha. Ijaan jechuun immoo So waan aqlinni agarte jechuun Rabbi aqliin agartaa. Aqlii Rabbii keen beektu taanaan ati maal qabda ree? Okay, aqliidhaan Rabbiin dargaggeessa fakkaata ayyee, dargaggeessa mataa guduruu fakkaata. Hin Duba jenne. maa haasawni kee wal dhaba sheekha. Isin jenne. Haasawni kee maa wal No. dhaba? Waa'ee arguu irratti jirta amat. Waa'ee idraakaatii fi Amma waa'ee tun idraakaatii fi waa'ee amma ru'yal ayniidha moo qalbiidhaan? Mee na dhageeffadhu sheekha. Dhagaye gaasaa, haasawa fixadhaa, dhagaye gaasaa. Mee haasawan fixadhaa, dhageeffadhu. Laa tudrikul Anaa absaaru haasawu jechuun jiraan afaan ittiin qabin. Mee laa tudrikul absaaru hiikasa ibaararra kaa sirriitti. Laa Mee tudrikul anaa haasawu absaar. jiraan afaan ittiin qabin kaa. Anaa haasawu jiraan afaan ittiin qabin. Barsiisaa barra akkannaan irra deddeebi'aa artaman. Rabbiin dhagayi, Rabbiin qalbiidhaan ni argamaa jette akkasiimi. Irraan deebiin gaa sheekha. Qalbii keetiin Rabbiin hin beektu taanaan, qalbii keetiin Rabbiin hin agartu taanaan ati Aboo, beekaa fi argaa adda baasi gaa sheekha, amma duruu jijjiirte gaa siistamaan. Rabbiin ni argamaa jette qalbiidhaan akkasiimi. Hin argama. Idraakadhaam idraaka jechuun fi arguu jechuun garaa garaa bar, idraaka hiika idraaka siin galleensiif. Waa'ee idraakaatii fi waa'ee arguutu siin gallee bar. Bar sheekha, amma xiqqoo dura yoo ni jijjiirame itti jijjiirame rakkoon qabu, Rabbiin qalbiin ni argamaa naan jette. Ila idraak jechuun maa, idraak jechuun maa jechuudha? Idraakaa fi arguun adda Yoo adda. itti geesse bakka. Sheekha, Idraaka idraakaa fi jechuun arguun qabuudha. adda adda. Idraaka jechuunii fi arguun ijaan adda argee adda. jedhe moo abjuudha jedhenne, sun abjuudha jedhe moo ijaan argee jedhe? Mee dura na dhagayi, Rabbiin qalbiidhaan ni argamaa hin siin jee. Jechuma reefu jee diduu deemaa, dhageeffadhaan booda mureetiin gaddi isaa qalbiin ni argama akka inni jee. Rabbiin qalbiin ni argama. Kan koo miti, kan Ibnu Teemiyaa jallisaa artamini maal? Rabbiin qalbiin ni argama. Ijaan hin argamu. Qalbii Rabbii kee hin beektu taanaan, idraak jechuun beekuudha bara. Aboo, beekuu fi argaans adda adda. Rabbiin qalbiin ni argama. Qalbii kootiin nan arga. Qalbiin immoo ija miti. Okay. Tole. Qalbiidhaan ni argama. Qalbiidhaan hoggaa argamu dargaggeessa mataa guduruu fakkaata. Lakki. Danda'aa ta'uu Duba kijibaadha jiikaa, sheeytichi kijibaadha Maal jiikaa. isaa naan jedhi na gaafadhu, maal isaatu argama naan jedhi. Dandeettii qabaachuu Rabbiin mataa guduruu haa asirratti nuu himu jiru kuni qalbiin arganii sheekha. Dandeettii isaa kanatti argama. Digalee. Boo abjuudhaan mataa guduruu argamaa hin siin jee. Na dhufanii ani hukumin hojjetu godhe jaanitti hundumuu ofi cabsaa tattaa mana kiyya ta'uu isaadha qoroffe. Wayi arrabbi achan dalaga moo namaa achan dalaga. Mee dhage, abjuudhaan rabbii mataa Abjuu akka guduruu ta'e argamaa barteessan moo? sun abjuudha. Laa tudrikuhu absaaruun. Abjuudhaan rabbii mataa guduruutii argamaa hin jee. Laaltee isa hin qaqqabduudha. Digalee. Laa tudrikuhu absaaru jechuun ijji sun laaltee isa qaqqabuu hin dandeessu. Laa tudrikuhu isa hin qaqqabdu al absaaru. Mee laalaa Arguu dandeessu qaanyii. Rabbiin. Maaliif jennaan Mee hijaaba laalaa nuuru jedhe qaanyii Nabi Muhammad qaanyii sallallahu alaihi osuma wasallam. namni dhagahu osuma namni dhagahu aboo.